Midiyaan jidduu kana dhaabbachuu danda'uudha qaba. Mootummaan hin jira, ummanni hin jira, midiyaan jidduu kana jiraachuu danda'uudha qaba. Kan mootummaa mormuu naa ta'e kan mootummaa deeggarus yoo ta'e wal bira fidanii ummata fulduratti sirriitti qeequu sirriitti yaada isaanii akkaataa itti dhiyeessan ummanni akkaataa itti murtee fudhachuu danda'u waan tokko irratti ilaalee baalaansii isaan eegee hojjetuu irra jira jechuudha. Maqaan kiyya Khalid Jamal Yunus jedhama. Biyyiin an jiraadhu biyya Siwiidiniiti. Magaalaa Yootaboorii jedhamtu jiraadha. Yuunivarsiitiuma itti barachaa turetti haga ammaatti akka riisarcharatti hojjedhaa jira. On top of that, ammas co-founder kampaanii Hokko OB jedhamutillee. Generally, I'm not expert miti. Why media kanarratti expert miti? So hopefully, isinillee kan understanding gootu jeeti yaada backgrounding kiyya engineering dha. Garu common sense. Waan ati amma arkaa jirru kanarraa common sense irraa ka'eetiin silaa miidiyoonni dhufanii fi ka jiranilleen irratti xiyyeeffatan jedhee wanni ani yaaduu qabu tokkotu jira. Maali from engineering point of view wanni yeroo hedduu baay'ee nu yaachisu long termiidha. Irra guddaa amma miidiyaan keenya miidiyaan ummata keenya sarba goona jedhanii dhaabbatan irra guddaan isaanii wanni isaan irratti xiyyeeffatan momentarily waan ta'e irratti waan ammaa waan emotional irratti focused ta'e ka medium term waan yeroo dhiyootii fi waan yeroo fagoo if keessatti hin hammanne ta'uudhaan arkaa I think miidiyoonni maaliif waan yeroo irratti murtaa'an long term keessa yeroo dheeraa fi medium term irratti jiraachuu yookaan survive godhuun waan akka malee isaan rakkisuuf I think it is very essential survival isaanii ensure godhuudhaaf wantoota medium termiitii fi long term irratti relevant isaan godhuu danda'u irratti xiyyeeffachuun akka malee barbaachisaadha natti fakkaata. An akka kiyyatti emotionni waa yeroo gabaabaadhaaf turu yeroo irra dheeraa ilmi namaa nagaan dabarsa. Yeroon aariitii, yeroon gammachuu, yeroo gabaabaadha. Yeroon irra dheeraan irra guddaani yeroo steady state ta'ee stable ta'ee ilmi namaa itti jiraatu. Kanaaf relevansii long term ta'e tokko ensure godhuudhaaf miidiyoonni waan yeroo dheeraa irratti relevant isaan godhu irratti akka malee focus godhuu qaban jedhetti yaada an personally. Kar biraatiin ammas waan sadii irratti silaa xiyyeeffatani kontentiin miidiyootaa waan sadii irratti silaa xiyyeeffatanii akka malee barbaachisaadha jaa. Maaliif yeroo hedduu amma sadeen kana keessaa miidiyoonni keenya ka amma nuti qabnu waan tokkorratti waan xiyyeeffatanna fakkaata waan sadeen kana keessa deemuudhaaf yaalii godha. Tokkoffaan nama yaadachiisu irratti reminder yeroo mootummaan waa dagate yeroo hawaasni waa dagate waa yaadachiisu maybe kana duratti pointii qabxiin takka wanni na jalaa hafte akkamitti miidiyoonni kun how to position themselves bakka kam if kaa'uu qaban. Amma miidiyaan mootummaa ka jaamu ni jira mouth piece afaanuma mootummaa ka ta'ee dubbatu. Miidiyoonni tokko tokko immoo emotionuma ummataa qofa
you see UMMATAA SAGALEE UMMATAA waan jaamote jira, which is good to be SAGALEE UMMATAA yeroo mara waan ummanni haasawu, which is good, but yeroon ati UMMATAA challenge itti gootulleen akka malee barbaachisaadha jedheeti yaada. So miidiyaan jidduu kana dhaabbachuu danda'uudha qaba. Mootummaan hin jira, ummanni hin jira, miidiyaan jidduu kana jiraachuu danda'uudha qaba. Kara UMMATAAtillee achin jiqilfatu, kara mootummaatillee achin jiqilfatu. UMMATAASaa achi ilaale, because essensiin miidiyaa tokko the welfare of the community, the people, once and ta'eef UMMATAA keessatti waan toltuun wanni gaarii akka mul'attu san waan ta'eef jennu isaa ummanni waa isa yaadachiisu irrattillee, waa isa advice godhu irrattillee, sagalee isaa dhageessisu irratti miidiyaa roolii guddaadha qaba. The same thing applies for the government. Kara mootummaatillee yeroo itti taa'u hanqina isaa wanta godhuudhaan toltuu isaa communicate godhuudhaan kara lameenuu jidduu kana dhaabbateen akka bridge'tti serve godhuu qaba jedheeti yaada. Wantoota sadeen sadirratti deebi'a. Kan tokkoffaa sadeen kana wanni mootummaan kontentiin miidiyaa wanni irratti xiyyeeffachuu qaba jedhee yaada. Tokko remind godhuudha hawaasa waan inni beeku, waan irraanfatamee jiru. Kaisaaf traditionally waan value hawaasaa ta'an yeroo hawaasni kararraa maqee arke yookaan immoo mootummaan kararraa maqee arke value kanarraa, duudhaa kanarraa yeroo maqee arke remind godhuun roolii miidiyaa isa akka malee barbaachisaa tokko. Kan lammataa immoo challenge godhu fakkeenyaaf traditional baratame, valueoota barataman yeroo tokko challenge godhuudha. Wantoota akkasii sanillee waan ummanni ka beeku, ka already beeku immoo ka fooyyahuu qaban, ka upgrade ta'uu qaban yeroodhaa wajji waan deemu malan waan the world in a change, it is a constantly changing place waan ta'eef ummata kana dura tarkaanfachiisuudhaaf aadaalee jijjiiramuu qaban irrattillee hawaasa challenge godhuun irrattillee focus godhuun akka malee barbaachisaadha jedheeti yaada. Contentii isaanii yeroo kana kaa you have to work against the tide. Ummata fuuldura dhaabbateeti challenge goota jechuun waan baratame. Kan biraa something new because I said it already, we are in a changing world. Addunyaa jijjiiramaa jirtu keessa jirra. Wantoota hedduu waan jijjiiramaa jiranitu jira. Waan ummanni hin beeknetu jira. Waan kana ummata informu godhu irratti, ummata barsiisu irratti wantoota sadeen kanarratti xiyyeeffachuun akka malee barbaachisaadha jedheeti yaada. Miidiyaan tokko kontentiilee sadeen kana irratti xiyyeeffachuun akka malee barbaachisaadha ja'a. Kun immoo yeroo tokko wanni ati jettu ummata appiis godhuu mala, immoo ummatallee quuquu mala jechuun kara ummanni yaaduun alatti miidiyaan achitti against ta'uu waan maluuf kanaaf qopheessuun akka malee barbaachisaadha jedheeti yaada. Ani maqaan kiyya Tacaanee Bosonaan jedhama. Kanan jiraadhuas biyya Swiidinii. Kanan hojjechaa jiru yuunivarsiitii SLU yookaan immoo Swedish Agricultural University tokko keessan hojjetaa jira. Nan barsiisas hojii qo'annootti sanaan hojjedha yookiin akka riisarchariitti jechuudha. Waa'ee miidiyaa ilaalchise egaa miidiyaan tokko kaayyoo isaati irratti hundaa'eeti. Kaayyoo isaa bakkaan ga'uudhaaf hojjeta. Haala kanaan kaayyoo miidiyaa adda addaa, kaayyoo adda addaa qabaachuu danda'a. Fakkeenyaaf amma kun hojii mirga namaa eegsisuu irratti, bakki mirgi namaa dabee qajeelchisuu irratti xiyyeeffatee kan hojjetu jira. Hojii misoomaa babal'isuudhaaf, guddisuudhaaf kan hojjetu jira. Baay'inaan fakkeenyaaf akka biyya keenyatti akka miidiyaa mootummaa yookaan immoo mootummaadhaaf fandi ta'an jechuu hin dandeenya. Yookaan immoo amantaa yookaan barumsa babal'isuudhaaf ta'uu danda'a miidiyaan tokko yookaan immoo biizinasiidhaafis ta'uu danda'a. Bu'aa irraa argachuudhaaf hojii hojjetanii, informeeshinii qindeessanii gurgurachuudhaaf ta'u. Kana hunda keessaa
media namma haara hojjetamaa jiru kun egaa kaayyoo isaa saniin walqabatee isa san bakkaan gaachuudhaaf wantoota hojjetuu qabu kaayyoo isaa santu murteessaa jechuudha gara jiru. Rakkoo liigalaatitti garuu miidiyaa uummataa yoo ta'e itti fufiinsaaf guddina isaatiifis miidiichaafis uummata tajaajiluudhaaf baay'ee barbaachisoo ta'uu danda'an jedhee qabxiiwwan ani yaadu maalidha? Inni duraa odeeffannoon keessattuu akka Oromiyaatitti akka uummata Oromootiitti kan godha odeeffannoon guurramu sun bakka hundaa waliin gahuu tattaaffiin otoo godhame fakkeenyaaf jiyoogiraafikaal lookeeshin yeroon illee murteessaadha yeroo gizeen jedhu yeroo hunda iddoo tokko qofa ta'uun qabu yeroo adda addaatitti wanti ta'u bakka baay'eetti waan adda addaa rakkoo adda addaa gammachuu adda addaa jiraachuu danda'a waan ta'eef fakkeenyaaf rakkoon yeddugaleessa Oromiyaa keessatti mul'atuu fi kan Gujii garagar ta'uu danda'a kan Boorana keessa jiru kan biraa ta'uu danda'a Walloo jiru kan biraa ta'uu danda'a bakka hundaayyuu waliin gahuuf yaaluun baay'ee barbaachisaadha yeroo baay'ee bakka tokkotti iddoo tokkotti fookas godha waan ta'eef jechuudha miidiyaan baay'ee inni sun miidiyaa haaraa kun waan akkasii oduu ilaalcha keessa galchee bareeda taa'ee yaada. Kan biraa miira uummataallee uummanni maal barbaadaa kan jedhu san sirriitti xiinxalanii isa san gumaacha guddaa gochuu yookaan immoo fedhii uummataa dheebuu uummataa san guutuuf tattaafachuun illee bu'aa guddaa qaba jedhee tana yaada. Kan biraa egaa barumsi ni jira barumsa gizee jennu daayireektilii idilee barumsa idilee qofaan oduu hin ta'in uummanni. Wanta hanqatutu jira wanta beekuu qabutu jira wanni jedhamu tokko sagantaa miidiyaa kan keessatti yoo qabatame maaliif uummanni keenya gana informeeshiniidhaaf illee wanti guddaa hin qabu miidiyaan kun illee miidiyaa fakkeenyaaf televizyiiniidha moo reediyoodha moo gaazexaadha moo jechuun karaan inni ittiin uummata bira dhaqqabu sun illee murteessadha. Isa sanii wal qabatee garuu uummanni keenya maalidha kamiin irra informeeshinii argataa aksesii informeeshinii hoo maal qabaa kan jedhu sun ilaallamee deemuu qabaa jechuudha. TV waan matee hunduu TV hoo banee nama magaalaa qofaatti faayidaa argataa namni keenya baay'inaan baadiyyaa jira isa sanillee ilaalcha keessa galchuun barbaachisaanitti fakkaata jechuudha. Egaa barumsa gizeen jedhu kana barumsa idilee qofa duun ta'in. Kan barumsi karaa maal jedhamaa karaa bashannanaa karaa intarteenmentii jiraachuu mala barumsi karaa biizinasii illee akkamitti akka hojjetan hojiin namni keenya baay'inaan okey amma ammallee biizinasii adda addaatti seenaa jira malee horsiisee yookaan qonnaan bulaa irratti kan wanni isaa hundaa'e inni kunilleedha barumsa barbaachisaa miidiyaan gahee guddaa taphachuu hin danda'a jechuudha. Kan biraa egaa kuman duratti jedhe mirga uummata keenyaalleedha bakka kamitti cabaa jira maaloo hoo godhe uummanni kun akkamittiin mirga isaatiif falmataa kan jedhu sunilleedha baalaansii isaa haala eegan deemuutu irra jiraa jechuudha. Biizinasiin tokko bakka nageenyii fi tasgabbiin uummataa hin jiraannetti hin ta'u waan ta'eef wanti sun hundi walqixa. Wanni argachuu qabanii yookaan baalaansii isaanii eeggachuudha. Kan biraa uummanni keenya amma biyya alaa kanattillee babal'atee jira. Keessattuu waggaa 30 darbe kana keessa rakkoo uummata Oromootirra gahaa ture. Fi ammas immoo haalli jiru nama hundaaf mijataa waan hin taaneef namni alas biyya keessatti jiru walitti hidhachuu barbaachisaadha jechuudha. Maal jechuu barbaadanii wal baruu qaba namni miidiyaan. Akka maal jedhama walitti hidhuu uummata walitti hidhuu bifa adda addaatiin bifa sagantaa isaatiin sagantaa kana biyya keessaa qofa osoo hin ta'in alaa illee naa qophaa'e walitti akkaataa itti hidhatutu jira jechuudha. Kan biraa baalaansii eeguudha miidiyaan waan tokko gizee gabaasu fakkeenyaaf kan mootummaa mormus naa ta'e kan mootummaa deeggarus yoo ta'e wal bira fidanii. Uummata fuulduratti sirriitti qeequu sirriitti yaada isaanii akkaataa itti dhiyeessan uummanni akkaataa itti murtee fudhachuu danda'u waan tokko irratti
ilale balansisan ege hujjetu tirajira chura po midian gugudan godan kan yo bifasan indemne ega kun hanundau kayo satirati kayo toko toko wantini ijaramu fakenyaf daba siyasa toko wokanimo maljara ma kayo daba siyasa toko deggaru fennata wanta kati balansi akasi egudi sumolata most probably media kun garu yo media ummatata e ummata hunda tajajilu daf akasitti na jarame ka yota imo balansi san ege demu kabajju gare toko ni wochun kabu so date tis mirga ummata gede dibamu callisun kabu watan balansi san ege demu barbaisata anat fakkat akka media ummata titti ofra nechu da inni bira waya tokkummaa Oromoo yeroo baay'ee hin jedhama garuu inni baay'ee barbaachisaadha jechuudha ammas. Tokkummaan Oromoo biyya isaa jiraatu, biyya laataa jiraatu, Oromiyaa keessa jiraatu, Oromiyaa dhaala isaa jiraatu, Afrikaa keessa bakka biraatti isaa jiraatu amma danda'ametti walitti hidhuu tattaafachuu sun advantage guddaa qaba. Kunis pirogiraamii sagantaa baafatu miidiyaan kun keessatti yoo akka poolisiitti taa'e waan hojjetamu hunduyyuu waan kanas of keessatti hammachaa deemaa jechuudha. Tokkummaa Oromoo akkasumatti jabeessaa deemuudhaaf akkasumas immoo rooliin isaallee maal akka ta'e sadarkaa barsiisu wanta adda addaa gochuu hin danda'ama jechuudha. Egaa dhumarratti wanni jedhu ispeeshaalii waa'ee barumsa isan jedhu san barumsi sun ekonoomikaalii namni keenya akkamittiin mirga sa'aatiis akkamittiin falmachuu akka qabu ijoollee akkamitti guddisuu akka qabuu fi aksasiin barumsaa kun especially quality education gizee jennu kun daa'imarraa kaasee barsiisuun namarra jira jechuudha. Ittimuun namarra jira uummatatti beektotallee fidanii isa sanirratti wanni gochuun namarra jira. Even ijoolleen amma yeroo ammaa kana digital era gizee jennu kanatti digitaalii uummanni biyya adda addaa taa'ee ijoolleellee akkatti barsiisuu irratti support gochuu danda'an jiraachuu hin mala jechuudha. Inni kun wanti hunduyyuu tokkoffaa fuuldura sustainability isaa akka eeggatu yookaan immoo itti fufiinsa miidiyaa kanaatiif fayyada. Faayidaan isaati immoo bu'a-qabeessi isaa baay'ee guddaa ta'a, hin jaalatamas jechuudha. Kun baay'ee xiyyeeffannoo argachuu qaba jechuudha. Keessattuu ijoollee guddisuu fi education gizee jedhu kana siistama san keessatti jala haga gubbaatitti irratti yoo xiyyeeffatame yeroo ammaa kana aksasiin tuuliin maal jedhama digitaal wantiin adda addaa kun waan jiruuf yoo walitti hidhannoon kun tole uummata keenya san support gochuu hin danda'ama jechuudha karaa adda addaati. Ayyee isinillee miidiyaa ka'umsa hawaasaa uummata hawaasaa qaqqabaa jirtan kana sababni asirratti nu affeeranii dursa galatooman. Maqaan kiyya Tamaa Magduroo naan jedhanii as magaalaa biyya UK magaalaa Manchester jira. Sabni guddaan kun miidiyaalee isa madaalan haga ammaatti miidiyaaleen saba kana madaalan akka guddina isaatitti aga ammaatitti madaalliin sabaati madaalliin miidiyaa kan waliin madaalleedha. Haa ta'u ammoo miidiyaaleen Oromoo yeroo asmaaraa isaanii kana keessatti heddumminaan as bahaa jiranii. Miidiyaaleen Oromoo yeroo as bahan kana keessatti wantoota baay'eetu mul'ata. Hanqinaaleen miidiyaa irraa mul'atan jiru. Ciminni miidiyaa sanarraa mul'atu jira. Miidiyaan kun miidiyaa akkamii ta'uu qaba isa jedhuu fi miidiyaan kun karaalee hedduun wanta adda isa godhu wantoota baay'ee fakkeenya wantoota lama sadiin tokko maqaa dhahuu dandeenya. Tokko miidiyaan kun hawaasatti amanamummaa hawaasaa qabaachuu danda'udha. Amanamummaa hawaasaa yeroo jennu maal jechuu keenna oduulee gartee hawaasaniif qixa sirrii ta'een wantoota odeeffannoolee wayitaawaa fi hawaasni sun argachuu mala jedhamee hawaasni sun eeggatuu fi haqummaa of keessaa qabu yeroo baay'ee dubbii mi'eessuuf yookiin gartee wanta akka soqiddaa
itti dabaluun barbaachisaa miti. Miidiyaan suni hakuma jirtu san homa sila hawaasa keessatti mul'atu san yeroo isaa eeggate haala manni ittiin hubatuu danda'utti aantummaa uummataatiin hawaasaaf dhiyeessutu barbaachisa. So kana jechuun miidiyaan kun hawaasatti amanamummaa hawaasaa yoo qabaate ammoo daran miidiyaa jaalatamu ta'a. Miidiyaa yeroo maraa maddi isaa amanamaa ta'e yeroo maraayyuu gabaasni miidiyaa sanarraa dhihaatu madda amanamaa akka ta'etti amanama. Wantoonni keessa deddeebiidhaan haqummaa hin qabne yookiin ammoo iftoomina hin qabne yookaan keessatti mul'atu taate shakkii keessa seenuu hawaasaaf amanamummaa hin qabaatu. Kalammataa miidiyaan yeroo maraa keessaahuu jidduu hawaasaatiif tokkummaa hawaasaa miidiyaa cimu ta'uu danda'utu irra jiraata. Tokkummaa hawaasaa yeroo jennu hawaasa tokko garaagarummaan jechootaa garaagarummaan ilaalchaa jidduu jiraachuutu mala. Akkam godhee garaagarummaa hawaasa keessa jiru kana gara tokkotti fiduu danda'a? Tokkummaan hawaasaa bifa kamiin yoo ani hojjadhe itituu danda'a? Hawaasa kana akkamitti itichuu danda'a waan jedhu irratti tokkummaa hawaasaa irratti dalaguu qaba. Keessaahuu dalaguu bira dabree haga danda'ameeni wantoonni hawaasni barbaadu, kanakshinii hawaasni barbaadu kamuu bifa hawaasni barbaaduuni inumaahu bifa hawaasni irraa eegusanii olitti yuunitii hawaasaa gara tokkotti fidee hawaasa irratti jidduutti hawaasa isaati tokkummaa akka horu ta'uu danda'utu irra jiraata. Kanuma irratti tokkummaa kana irratti keessattuu wantoonni jidduu hawaasaatti dubbataman dubbiilee agartee hawaasni tokko ittiin ibsituu danda'u jidduu hawaasa sanitti tokkummaa kana irratti hojjetuu danda'utu irra jiraata. Akka wannan kana kaaseef illeen amma karaalee hedduu ilaaluu dandeenya. Keessattuu tokkummaa hawaasa keenyaa akkan daran yeroo waqtaawaa ta'e kana keessatti barbaachisa. Keessattuu yeroo wantoonni hawaasa keenya keessa jiru kun akkaan burjaajii keessa jiru kanatti miidiyaan as bahu hawaasa keenya wantoota isa tokkoomsuu danda'u garee kamirraa bilisa ta'uu danda'u? Garee gartuu siyaasaa kamirraa iyyuu bilisa ta'uu danda'u haga danda'ameeni? Akkasuma ammootu iyyuu gareen tokko jaalachuu danda'a, gareen tokko jaalachuu dhiisuu danda'a. Abbaan jibbe waan jibbeef yookiin ammoo abbaan jaalata waan jaalateef osoo hin taane inni exactly akkuma hawaasni barbaadu san, dhuguma hawaasni barbaadu san, akkuma hawaasni barbaadu san gurra hawaasaatiin gahuu danda'utu irraa eegama. Kan biraa iftoomina. Iftoomina yeroo jennu miidiyaan itiksii mataasaa qaba. Itiksii mataasaa kun itti gaafatamummaan isaa tokko itiksii miidiyaa kan madaale ta'uu danda'utu irra jira. Iftoomina keessatti itti gaafatamummaan asuma keessa jira. Responsibilitii mataasaa qabu hin qabaanne, iftoomina yoo hin qabaanne, hawaasa biratti bakki inni miidiyichi kun ittiin madaalamuu danda'u gurra hawaasaa waan bu'ee fi waraabbiin isa hawaasa gurra hawaasaa dhaqqisuuni maal hawaasni hawaasattiif ifa inni godhe iftoominni isaan keessa jiru maal waan jedhu kan ibsu ta'uu danda'utu irra jiraata. Miidiyaan bu'aalee miidiyaa keessattuu miidiyaalee amma jiru san keessaa haga miidiyaaleen as babbahan kana keessaa hawaasni bu'aalee adda addaa argatee jira. Akkasumas miidhaaleen adda addaas kan argamaa jiru. So haga danda'ameeni bu'aa hawaasaa guutuu danda'u irratti dalaguu danda'utu irra jiraata. Keessattuu yeroo amma uummanni keenya akkaan qabsoo hadhooftuu keessa jiruufi rakkoon hamtuun uummata keenya mudate kana keessatti bifa baay'ee of eeggannoo qabuun bifa baay'ee oduun isaa bu'aa qabeessa ta'uu danda'u irratti hojjetuu danda'udha. Kan biroo aadaa hawaasichaa, afaan hawaasichaa irratti karaa bifa qixa sirrii ta'een dalaguu danda'udha. Keessattuu miidiyaan kun wanta adda isa godhuun barbaachisu xiyyeeffannaa dhaloota amma qubee jiru kanaaf qubee jenereeshin irratti xiyyeeffatuu danda'u. Hawaasni keenya yeroo ammaan tana akkuma beekamu hawaasni keenya
yeroo dheeraaf dukkana keessa ture. Dukkana san keessa ammoo tuyyuu gaheen miidiyaa baay'ee murteessaa. Fakkeenyaaf waggoottanii afran dabran, waggoottan shanan dabran yoo laallee fi har'a yoo laallee koneekshiniin hawaasni keenya waliin qabu karama kamiinuu baay'ee akkaan kafooyyaa ta'e. Kanaaf miidiyaan keenya karaa gartee hawaasni keenya irraa barbaaduun karaa iftoomina qabu eeggannee boodatti bu'aan hawaasichaa akka madaalame ta'uu danda'u irra jiraata. Yeroo ammaa kana akkuma jenne san barnoonni nama keenya hedduu hedduu akkaataan ittiin inni kaka'umsi namni qabu keessattuu nama keenya kabarate as baasuu danda'u. Seenaalee gurguddoo jiran namoonni umrii isaanii malee egzaampilii tokko yoo kaasne umrii isaanii malee osoo umriin hin daangeessin baratanii sadarkaa isaan irra jiran irratti hawaasni irraa ilaalee kaka'umsa irraa argate barnoonni akka umriin daangeessine akkamitti akka namni tokko keessa dabre wantoota akkasiisan hunda keessa seenee irraa agartee baasettiin hawaasatti mul'isuu danda'uudha. Akka walii galaatti miidiyaa irraa wanti eegamu keessattuu wantoota amma sadiin jenne kanaan alatti karaalee jechuun madaallii itiksii mataasaa seera mataasaa qaba. Miidiyaan jalqaba iyyuu akkuma walii galaan. Ammoo kuni internal responsibility qaba. Itti gaafatamummaa keessaa qaba. Seera mataasaa kan keessaa qaba. Kanuma raabuu hojjetaan isaa, hojjetaan miidiyaa kanaa itiksii miidiyaan kun irraa barbaaduun gabaasaalee adda addaa yeroo hojjetu. Itiksii miidiyaa guutuu danda'uun hojjetuu danda'utu irra jiraata. Keessummaa mataasaas yoo affeerratu akkasuma ammoo itiksii san kan madaaluu danda'u godhuu danda'utu irra jiraata. Sagantaaleen idilee uummata keenyaaf dhiheessuun barbaachisu tokko yeroo amma keessa jiramutti wantoota waqtaawaa ta'e irratti hundaa'ee sagaleen wanni isaa oduu isaa dhiheesse barbaachisaa. Akkuma beekamu miidiyaan tokko irratti hundaa'u yeroolee waqtii waliin deema. Oduun idilee isaa akkuma jirutti ta'ee yeroo waqtaawaa haala waqtaawaa ta'een kan wal qabate akkasuma ammoo tuyyuu wantoota hawaasa keessatti yeroo san miira hawaasaa hawatu. Miira hawaasaa yeroo jennu rakkoolee yeroo qophii ammoo tuyyuu hajaa yeroo san hawaasni itti hajamu baay'ee murteessaadha. Odeeffannoo waqtaawaa yeroo sanitti hawaasni argatuu danda'u. Oduu idilee isaa yookiin gabaasa idilee isaa keessatti osoo hammate akkaan barbaachisaadha jedhama. Egaan daawwattoota OGMC, yaadni hayyoonni Oromoo nuu kennan kana fakkaataa ture. Nutis yaada isaan nuu kennan akkasumas immoo isinis hirmaattanii kan nuu kennitan hundumaa fudhachuudhaan gabbifannee miidiyaa haaraa jabaa fi walaba ta'e yeroo dhiyootti isin biraan keenyaan hawwii keenya waan nu faana turtaniif horaa bulaa.